gaa'ela haadha manaa lama qabu keessa na galchite. Kanaafuu ani sirriitti cimuun qaban ture. Gaa'elichi boba'aa jira. Amantii koo waaqarraa argadheera. Jabeessee nan qabaadha. Yeroo hundumaa galataa koo waaqaaf nan dhiyeessa. Dhageesse isaaf kun salphaadha. Oh ajaa'iba yaa waaqa koo ajaa'iba. Adaadhi suura afaan baay'ee ragiru callisu. Tasuma bojjani sudide. Sirriitti sabaa jirtu garuu caalu. Sirriitti ilaaltetti agaruu daa'imni yeroo baay'ee akkasuma ta'u. Lakkee daadhi amma maal akkam godhuun beeku. Tasuma callisuu hin dandeenye. Argite miti dhala koo. Dhiise gaa. Naaf hin galli maaltu yaadaadhe. Yaadda inumaa miti. Afachuu ati garuu maaliif isheen dhiistu? Isheen si cuftee jirti bara. Ati sababa dubbattuuf tokko hin qabdu. Kana waan an beekuuf humna hin qabu fayyadamee waan tokko nan godha. Mucaan kan kooti jechuuf deemta kan kee akka ta'e beektaa? Mee waan tokko sitti noomsi. Mucaan sun kan kooti. Faakaaziliin na faalleessuuf jettee kana hunda gooti. Dhugaan jiru garuu mucichi kan kooti. Ogeessa gadaameessaa koo waliin haasa'een ture. Sa'aatii 10tti wal argina jette. Noomsi gaafa yaaddu garuu dhuguma sammuun kee nagaasti fakkaata? Nan dhageessumoo ani waan akkasii gochuun barbaadu jedhee si'a meeqa sitti hima. Yoo barbaaddetti deemuu dandeessa. Karaan nuti itti beekuu dandeenyu yoo ilaallamne. Na dhageessaan si'a meeqa irra deebiin sitti meera kana gochuun barbaadu. Kanaaf ati osoo marfeedhaan waraannamee waa'ee gadaameessa koo osoo baruu barbaadu akkasitti na ilaaluun keessa gammachiisa. Dhugaa kana baruun bilisa nu godha bar. Maaliif sodaatta kubeeko? Ati maraattee jirta giiftii koo. Afachuu maaliif sodaatte kubeeko? Jedhi nagaan oole. Dhugaa jiru qofa akkanatti himtuun barbaada maaloo natti himuu dandeessa? Dhuguma mucaa tutukaadha. Tutukaan abbaa manaa kooti bar. Maaliifan soba? Waan dubbachaa jirtu kanatti sirriitti amantaa? Beekta miti harmee. Kubeekuuf noomsaan ilgaa godhatan yeroo hedduu ta'eera. Garuu mucaa hin godhanne. Seera herregaatiin immoo tokkoof tokko yemmuu ida'amu. Haga ammaatti maaliif calliste? Sababni isaa namni hundumtuu citii qaba harmee. Namoonni tokko tokko ijoollee isaanii awwaalanii dhoksu. Dhugumaatillee citii qabda jedhee namana. Tariisa gonfoo sana cuuftee abbaa itti hin hine ta'a. Afachuu ati maaliif akkas goote? Maal seete ani sababa mataa koo. Egaa ani sababa mataa koo qaba harmee. Ilaa maal seete Faakaazilee ani gaaffii tokko qofan si gaafadha. Yaa waaqa koo. Akkamitti mana keessa seenuu dandeesse? Lakki banaa ture. Kanaafuu ol seenuun qaba jedheen murteesse. Maal barbaadde? Abaaboo keessiif kennuufan dhufe. Waa'ee maal haasaa jirta noomsaa? Ati dhuguma ijoollee shabalaalatti taphachuun sitti tola miti? Nuti garuu tasuma akka kee miti. Busallittuu taanaan illee akkasuma. Noomsaa. Natti mimmee maaloo karaa amma kana dhokkattee kan dhufteef waan kan qabne kana natti muufidha? Lakkisi galateeffachuun barbaade. Maal seete? Seenaa keessatti namni tokko limisheen gudura dhaabbatee hin beeku. Akka yaada isaatti akka itti cheezii taphatan sirriitti beeka ture. Amma garuu mootii isaa waliin walitti dhufe. Tole si dhageera noomsaa. Amma deemi. Tole. Waan tokko dubbachuu nan danda'a? Maaltu si hafe ammoo? Dubartii cimtuu keenya Afrikaa kibbaa. Maaloo sin kadhadha kana booda nu gargaari. Kitaaba barreessi. Daandii kee hundaa nu barsiisi. Dhugaa na amani. Akka inni sirriitti siif gurguramu waadaan siif gala. Deemi. Tole nan deema Faakaazilee. Wanti nan sitti himuu barbaadu tokkichi yeroo ammaa kanatti akka ani si ajaa'ibsiifadhudha.